Dhaloota seenaa odeessuu miti. Dhaloota seenaa dalagu rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan kiyya, abbootiin teenyaa warri nu dura dabran, seenaa dhalootarraa dhalootatti dabartu. Tayoomillee hin dagatamne. Seenaa kadhufu hundi irraa baratee dabu. Seenaa har'arra teenyee nuti abbootiin teenye, zamana teeknooloojiin hin jirretti, zamana qaroominni hedduun hin jirre sanitti akkamitti seenaa gurguddoo tana dalagan jee nama ajaa'ibsiisu dalaganii dabarfatan. Garuu nuti dhaloonni ammaa hajaarraa 19ffaa booda kun dhaloota seenaa dalagu osoo hin taane dhaloota seenaa odeessu taane namuu kitaaba seenaa turjii guuttatee daraddaree taa'eetuma kitaaba seenaa dubbisee ganamaa galgala seenuma odeessu taane. Seenaa odeessuun rakkoo hin qabdu. Garuu hanga seenaa odeessuuf tattaafannee kitaaba dubbisnee itti carraayu silaa seenaa dalaguuf tattaaffii guddoo goone har'aas hin jiru. Dhaloonni jireenya isaa keessatti seenaa yeroo inni dabre isaanitti yaadatan dalageen dabarre nama du'a. Nama du'ee qabrii ciisu garaagarummaa tokkollee hin qabu. Obboleessa kiyya obboleettiiti. Tanaaf dhaloota tattaafatee seenaa dalagu haa taanu. Nuti zamana kana abbootiin teenya baran ilma abaluuti. Bar ilma abaluuti. Ilma jeneraal maarreeti. Ilma abaluu maarreeti. Ilma qabsaawaa maarreeti. Ilma mitiiti. Osoo abbaan keenya san ilmaan akkanaatiin if duubaa qabaa beekee. Wallaahi laziim lakkii ilmaan kana maqaa kiyyaan iyyaaminaa jaa malee kuni ilmaan kiyya ilmaanuma seenaa odeessuu malee seenaa dalaguun beekne nuun jaani. Tanaaf obboleeyyan kiyya mee wal qabannee jabaannee seenaa takka tan irraanfatamne. Ta yeroo nuti duunellee itti nu yaadatan takka daleenee haa dabarfannu. Namni leegasii jireenya isaa keessatti lafa kaayyatee hin deemne waan guyyaa boruu itti yaadatamuun hin qabu jechuudha. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettiiti. Yaaka ganamaa galgala taa'eetuma seenaa abbootii isaa odeessaa jiraatu. Seenaa abbootii teetii odeessuun akka if hin sobne abbootiin ta'e seenaa san daleetee dabarfatte atoo seenaa akkamiin daleeta? Seenaa akkamiitiin dalaga? Seenaa akkamiin daleeyna jennee if haa gaafannu. Seenaa odeessuu xiqqeessinee seenaa hojjechuu haa guddisnu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Peace out.